naguma fayyuma isin bira illee nageenyi Waaqayyoo bakkuma isin bira jirtanitti isin bira haa ga'u, fayyaa isin haa kennu Waaqni keenya. Egaa sagantaa qayya har'aatti jechuudha hordoftoota keenya waa'ee faayidaa walqunnamtii saalaa jedhamu irratti tuqaalee sagalan tokkoon isin ibsu yaada waan ta'eef isin hunduu bakkuma jirtanitti akkana dhaggeeffatan isin jedha. Sanaan duratti akkuma beekamu irra deddeebi'eetan isin caqacaqa. Yuutiyuubii keeyyarratti akka sabiskiraayibii gochaatu jechuudha. Akkana jajjabeechitanii sabiskiraayibii gochuun keessan jechuudha. Tokkoffaa waaqarraa argattanii, lammaffaa anallee ni jajjabeessita waan ta'eef oromoowwan koo na jajjabeessan isin jedha. Egaa waa'ee faayidaa walqunnamtii saalaa irratti ilaalchise ilma namaa kan ta'e hunduu jechuudha. Walqunnamtii saalaa maree jiraachuu hin danda'u. Walqunnamtiin saalaa jechuudha ilma namaa keessatti shoora olaanaa qaba. Namoonni tokko tokko akka bilginnaatti kan laalan jiran jechuudha. Akka bilginnaatti kan laalan ni jiran waan ta'eef bilginnaa yoo ta'e Waaqni hin turuu qaba tureeyyuu garuu kun immoo waan ta'eef nu hunduu mee wantoota tokko tokko kakaasnee ta'u jechuudha. Haasa'uuf yaala jechuudha. Egaa ilmi namaa wantoota isaaf barbaachisu keessaa akkuma beektan inni tokko walqunnamtii saalaadha. Ilmi namaa walqunnamtii saalaa argachuu qaba. Baay'ee isa barbaachisa. Qaama isaatiif illee barbaachisummaa guddaa shoora olaanaa qaba jechuudha. Walqunnamtii saalaa ijoollee horachuudhaan ala jechuudha. Qaama keenyaaf bu'aa hedduu qaba jechuudha. Bu'aa hedduu qaba. Kanaafuu qaama keetiif wantoota sagal faayidaa sii kenna. Tuqaalee sagaltu jira jechuudha. Qaama keetiin kan faayidaa sii kennu. Inni tokkoffaa akkuma ilaallu eegumsa fayyaa ni dabala yookaan immoo isa ingiliffaan increase immune system jedhama. Inni lammaffaa dhukkuba onneet hir'isaa. Dhukkuba onneet hir'isaa jechuudha. Inni sadaffaa egaa kana hundaa durana isiniif ibsetu jechuudha. Tokkoon tokkoon isaanii jechuudha. Eegumsa fayyaa dabalaa jechuun maal jechuudha? Dhukkuba onnee akka hir'isu maal jechuudha? Isa kana jechuudha. Tokko tokkoon isiniif ibsa jechuudha. Inni lammaffaa dhukkuba onnee hir'isaa. Inni sadaffaa dhiibbaa dhiigaanii hir'isaa. Dambizaati jenna afaan Amaariffaatiin jechuudha. Dambizaati keenii hir'isa jechuudha. Inni arfaffaa immoo waraansa hir'isa jechuudha. Fakkeenyaaf naannoo kara miilaa, naannoo kara dugdaa keetii jechuudha. Naannoo kara sombaa keetii yoo si waraane jechuudha. Walqunnamtii saalaa kana yoo naatattamaan yoo itti gadhiiste jechuudha. Maal godhaa? Waraansa sanii hir'isa jechuudha. Inni shannaffaa hirriba kee fooyyessa jechuudha. Hirriba ni fooyyessa. Inni jaaffaa sammuu dhiphachuu hir'isa jechuudha. Isa ingiliffaan stress jedhama. Sammuudhaan yoo dhiphatte jechuudha. Hatattamaan walqunnamtii saalaa kunoo isa cooma kana yoo goote jechuudha. Ni mi'aa waan ta'eef ni hir'isa jechuudha. Sammuu dhiphachuu kee ni hir'isa. Qulqulluu ta'a. Sammuun kee ni milkaa'a jechuudha. Inni torbaffaa immoo fedhii saalaa ni dabala yookaan immoo isa ingiliffaan increased lipido jedhama. Fedhii saalaa adda adda bala jechuudha. Torbanitti gizee lama gizee sadii akkana yoo goote. Inni saddeettaffaa immoo to'annoo fincaanii ni fooyyessa. Inni kun dhiirallee baay'inaan dubarraaf to'annoo fincaanaa ni fooyyessa jechuudha. Inni sagalaffaa immoo carraa dhukkuba prostees kaansar ni hir'isa jechuudha. Dhukkuba kaansarii warreen dhukkuba kaansariitiin qabaman jechuudha. Torbanitti gizee lama yookaan gizee sadii yoo godhan walqunnamtii saalaa dhukkuba kanarraa akka carraa ta'ee qulqulluu taataa jechuudha. Egaa tuqaalee sagalan kana tokko tokko isin ibsuuf ni yaala. Bakkuma jirtanitti fayyaa bashannanaa akkuma duratti isin hin jedhe jechuudha. Namootni qunnamtii saalaa torbanitti si'a lamaa ol raawwatan eegumsi fayyaa yookaan immoo immuunitii isaanii
cimina godhata innis kan ta'uu danda'u yeroon qunnamtii saalaa yeroodhaan raawwatu seelii ittisa fayyaa qaama keenyaa keessaa lakkoofsan baay'ee kan ol ka'udha. Seeliin kun vaayirasii garaa garaa kanneen farra qaama keenyaa ta'an hir'isuu irratti gahee guddaa qaba jechuudha. Inni lammaffaa dhukkuba onneetti hir'isa. Dhukkuba onnee hir'isa jechuun maal jechuu keenya? Akkuma beekamu qorannoon tokko akka ibsutti dhiirotni kanneen torbanitti si'a lamaa ol qunnamtii saalaa raawwatanii fi kanneen hin raawwanne yoo madaalchisan jechuudha. Dhibbeentaa paarsantii 45 dhiirotni qunnamtii saalaa raawwatuu irraa baay'eessaa dhukkubbii onnee irraa bilisa ta'anii. Kun kan ta'uu danda'u immoo qunnamtiin saalaa akka ispoortitti illee kan ni ilaalama jechuudha. Dhukkuba onnee hir'isaa keessatti fakkeenyaaf wal qunnamtii saalaa namni wayii yoo wal qunnamtii saalaa godhu jechuudha. Yeroo san danfa baasa waan ta'eef danfi sun akka ispoortitti waan ilaalamuuf akka eksersaayisiitti waan ilaalamuuf dhukkuba onnee irraa bilisa ta'uu dandeessa jechuudha. Inni sadaffaa dhiibbaa dhiigaa hir'isa. Dhiibbaa dhiigaa yookaan immoo isa amaariffaan dambizaat isa jedhamu irraa qulqulluu taata jechuudha. Maalis takkaatu wal qunnamtii saalaa sammuu keenyaaf aaraa waan baafachiisuuf dhiibbaa dhiigaa hir'isuu irratti bu'a qabeessadha. Kunis sammuu dhiphachuu fi dhiibbaa dhiigaa keenya ni hir'isa. Fakkeenyaaf wal qunnamtii saalaa yoo goonu dhangala'uu dhangalaasu sun maalidha? Bifa halluun isaa adii ta'uu ni danda'a garuu jechuudha. Inni sun dhiigni sun yeroodhaan booda jechuudha karamitti jijjiirama? Karaa halluu adiitti jijjiirama. Halluun adii nu keessaa bahu sun maalidha? Isa dhangala'uun sun jechuudha. Dambizaat yookaan immoo dhiigni baay'een nu keessa yoo jiraatu jechuudha. Kara kanatti jijjiirameetu jechuudha. Yeroo seksuaalii yookaan immoo walqunnamtii saalaa goonu jechuudha. Hin dhangalaasne waan ta'eef hir'achaa dhufaa jechuudha. Inni arfaffaa immoo waraansa hir'isa. Qunnamtiin saalaa waraansa hir'isuun beekama. Keessattuu waraansa dugdaa fi miila keenya hir'isuu irratti ga'ee guddaa qaba. Kunis kan ta'uu danda'u hormoonii waraansa hir'isu qaama keenya keessa dabalee argama. Hormooniin oksitoosiin yeroo tokko tokko laav hormoon yookaan immoo hormoonii jaalalaa jedhamee beekama. Hormooniin kun qaama keenya keessatti yoo baay'inaan argame waraansa yookaan immoo isa ingiliffaan peen garaagaraa fi dhiphachuu sammuu fi wantoota adda addaa irraa nu ittisa jechuudha. Bo'aa mataa yookaan immoo isaa maarfama raas mataa jedhamu sanirree nurraa hir'isa jechuudha. Inni shanaffaa hirriibanii fooyyessa jechuudha. Walqunnamtii saalaa guutetu jechuudha. Hirriiba yoo rafte jechuudha. Hirriiba gaarii ni rafta. Abjuu badaallee arguu dhiista. Sirnaan qaamni kee jechuudha. Boqonnaa fudhatee haga ganamaatti ni rafta jechuudha. Ganama sa'a sadii sa'a afuritti illee ka'uu ni dandeessa jechuudha. Kanaafuu namootni rakkoo hirriibaa qabaniif qunnamtiin saalaa faayidaa guddaa qaba. Qoricha hirriibaa fudhachuurra walqunnamtii saalaa raawwatanii rafuun baay'ee filatamaadha jiran jechuudha. Qorannoon adda addaa. Fakkeenyaaf qorichi hirriiba kiniinaa yoo fudhatte amma fudhatte isa raftu jechuudha. Kana jechuudha akka sirnaan gootetu jechuudha. Tokko qaama keetiif baay'ee gaariidha. Lammaffaa sammuu kee jechuudha yoo sammuu kee rakkate yookaan immoo wanta canaannaqxe jechuudha wanta gaarii yookaan immoo wanta gaarii yaaddaa ni qulqulloofta jechuudha. Inni jahaffaa immoo sammuu dhiphachuu. Yookaan immoo sammuu dhiphachuu hir'isa jechuudha. Sammuun kee dhiphate walqunnamtii saalaa yoo goote sammuun kee riilaaksii ta'a jechuudha. Yookaan immoo isa ingiliffaan dhiphachuu jechuun istireesii jedhama. Warri sababa hojiitiif ta'ee sababa adda addaan kan sammuun isaa dhiphinaa fi yaaddoo cimaa keessa jiraniif qunnamtiin saalaa furmaata ta'uu ni danda'a jechuudha. Akkuma tuqaa arfaffaatti ibsametti yeroon walqunnamtii saalaa raawwatu hormooniin oksitoosiin waan dabaluuf dhiphina sammuu keenya baay'ee hir'ata. Qunnamtiin saalaa sammuu keenyaaf aara galfiidha jechuudha. Kanaafuu maalidha sammuun kee dhiphateetu jechuudha. Hojii adda addaatiin yoo dhiphatteetu furmaataaf jechuudha walqunnamtii saalaa yoo gootu
keessi keetillee sammuu keetillee rifreeshii ta'a jechuudha. Sammuu dhiphachuu ni hir'isa jechuudha. Inni torbaffaa fedhii saalaa ni dabala yookaan immoo sengilfaan increased lipidoo jedhama. Dhiiroon rakkoo fedhii saalaa qabaniif furmaatni isaa yeroo yeroodhaan quunnamtii saalaa raawwachuu yaaluudha. Irra deddeebi'anii yoo raawwatan fedhiinis dabalaa dhufa jechuudha. Dubartoonni fedhii hin qabneefis yeroo yeroodhaan yoo irra deddeebi'anii raawwatan isaaniif fedhiin isaanii ol ka'aa dhufa jechuudha. Kunis kan ta'uu danda'u dubartoonni dhagni isaanii waan jiidhuuf yookaan bishaan ta'uuf yeroo irraa yeroo yoo raawwatan bishaan kunis waan dabaluuf fedhiin isaanii dabalaa dhufa jechuudha. Kana dubartootaafis dhiiraafis baay'ee gaariidha jechuudha. Fedhiin saalaa ni dabala jechuudha. Egaa inni 8ffaammoo to'annoo fincaanii ni fooyisa. Ispeeshaalii dubartootaaf jechuudha. Maashaalee afuuffaa fincaanii jalatti argamu yeroo quunnamtii saalaa raawwatan humna isaa baay'ee kan dabaludha. Maashaalee kun yoo humna godhatu dubartoonni dandeettii fincaan isaanii to'atan fooyya'aa dhufa jechuudha. Kana jechuudha. Inni 9ffaa carraa dhukkuba goflaa prostate yookaan immoo kaansarii isa jedhamu san ni hir'isa jechuudha. Dhukkubni kaansarii dhukkuba dhiirota qofaa kan hubudha. Qorannoo tokko tokko akka ibsutti dhiirotni waggaa 40 ol ta'an kanneen quunnamtii saalaa yeroo dheeraaf hin raawwanne kan hubudha. Kanneen ji'atti al 21 ol sanyii kormaa dhangalaasaniif dhukkubni kun carraa isin qabuuf baay'ee xiqqaata jechuudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya bakkuma jirtanitti wantan ani amma faayidaa walqunnamtii saalaa irratti ilaalchisee ta'u isiniif haasa'e kun isiniif baay'ee gaariidha. Isiniif barumsa guddaa isiniif kenna jedheetu jechuudha. Isiniif dhiyeessa. Isiniyoo maalaan jettan? Mee wanta isinitti dhagahame koomentii jalatti anaaf barreessa. Dhiidhaa wanti kun gaariidha. Wanta kana mee ibsu yaalee. Wanti kun mee wanta hundaa wanta isinitti dhagahame koomantii jalatti naa barreessatu jechuudha. Na hordofaan isin jedha. Egaa kabajamtoota keenya warreen haga ammaatti anaaf maatii naaf hin taane maatii naa ta'atu jechuudha. Viidiyoo kee jalatti sabiskiraayibii ishii jedhamtu sana sabiskiraayibii gochaa ta'u, sheerii laayikii gochaa ta'u, akka malee gartan isin jedha. Torban gaarii isiniif haa ta'u, halkan gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan naa bulaa. Kabajamtoota.